Bidaa taamu. Amma kaa ija Mee babaasuun Ali. ijoolleen lamaan sodaa Abootti isaatiif dawwalaa ija kootu babaa. jedhaani. Raajoolleen akka soddummaa isaan dhabneef homaa dubbachuu hin danda'u. Maakii fi abbaa maal dubbatan? Yalla Hamzaan biraa bahi jedhaani deemati yoo Aliyyi yaaddan. yalla. Kiftaamut. Amma kaa morma raashullee Hamzaan biraa bahi jedhaani Aliyyi harka kootu nyaatee jedhaani. gara gargaltu wallaalu. Maali uummata kayrii sharriitti Amma fakkaatu kaa uummanni xaaraa hoolaan balaa kun jedhaani. lakkaa'uun wayita Doktor Hola. Asliin balaa buusanitti raachuuf maakiin ija babaasuudhaan hirribni irraa kara gargale dhabuudha. Ijoolleen lamaan ija keessa wallalaaluudhaan Kuuniin kolfa. Kuun dhugaa jettee. Komentii Kuun na jalatti kuuniin arrabsa. kolfa. Yaada kam Kamaaf keessaa fudhadhaam. raachuun dubbiin tun huutee bishaan By the gubbaan way, gad dhuguudhaan isinitti hadhaaya malee an dhugaa isiniin jedha. osomaa itti hadhaa'u Dhugaa liqimsaatiin isinitti jira. maara. Isinitti hadhaa'uu Jajjabina danda'a. jabaa isaaf haa kennu Amma jennaan. kunoo nama Maal jettu baay'eetu mee argina. isin jaalattoota Namni fi kun yoo hordoftoonni dhuguma kiyya? takka takka Waan kennee jettan jedhaani. haga tokko ol gaffa.